Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. يعلم قول النبي جتش نبي تفهمما. لأعطين الراية. لأعطين والله ننكن جدا النبيين الراية على با خيبرين لولشيس ننكن جدا. إلى آخره. إذا غدا قربا فانكنا يحبه الله نسجالة الله نبي ورسوله كالرسول ساس إذا جالته فانكنا إلى ويحب الله ورسوله إنس كالربين إيغنا رسول جالته فانكنا يديهم. علم من أعلام النبوة. علم من أعلام النبوة. وعلم كنس بكم سا من أعلام النبوة بكم سنبي ما رأي وعيدان بك. 20. المسألة 20 فائدة كتاب التوحيد دقدم مفان. تفله في عينيه. تفله رسول بيفون قررسه أنشوف في عينيه جعل جيل مانت. علم من أعلامها. علم النسبة كم من أعلامها جنان بكم سنبي ما رأي بالوحي وحي دام بك. أيضا. اتودبن وحي دام بك نبيين ما للأفهم فنانا مكنبي بكم سيكنان ميتين. 21. فائدان دقدم افتكفاني. فضيلة علي رضي الله عنه. يعلم نبرة ما فضيلة وكدرجاك أبو علي بن أبي طالب رضي الله عنه رب جب سسراها فقيس. 22. فائدان دقدم فيه لما فاني. فضل الصحابة في دوكهم. يعلم نبرة ما فضل درجة الصحابة سابان قبن يعلم درجة الصحابة في دوكهم أجل سين جراتف جتشن أكن جدا تلك الليلة. وشغلهم. تلك الليلة. تلك الليلة. الكنغا فسي وانجر سينا بوليف. وشغلهم. وانجر شاغل ما بوليف انجدم. عن بشارة الفتح. عن بشارة جنان قمتشفت الفتح جنان فتح ما خيبر الرا شاغل من بري إن انجفنا وتركتمين utuu in ajjeefamin in injifannaa gammaduu raayyee shaagalaman biizii ta'an maalirra eenyuun ta'a laata namichi hundinuu isa boru lola malee madaa tokko malee injifatu raayyee irraanfate sababa edana hassabaa buluutiif maal hassabaa bulan jennaan eenyuma isinii rabbi isii jaallatu nu keessaa namichatti nabis jaallatu kan rabbiin jaallata nabiin jaallata namni sun jedhame eenyumaan ta'ana ta'a isa borii dur isa borii yaaddaam bor nan du'a moo nan galaan inni nafe jedhi nafe maaliif jennaan waan isa caalutu argame dubbii cimaatu nagarii cimaatu argame waan ta'eef isa darajaa qabu isa borii dhiisanii isa edanaatiif isa abbaa darajaatii fi eenyu laata jedhanii hassabaa bulan. 23. An bishaarati jennaan gammachiifamuu alfatii nasriirraa shaagalaman nasriin baganuu argame jechuurra irraanfatan. المسألة 23 فائدة دقدم سدفان. الإيمان بالقدر. الإيمان جنان يجب الإيمان واجب آمنوا بالقدر دبرسا ربي التمنوا واجبا. لحصولها لمن لم يسع لها. ماليف جنان لحصول الراية على بان أرقموف جتشكنا جنان لمن لم يسع لها. نما يسيدا فين تامني فرقمتي على بان سنبرمتو. ومنعها عمن سعى. ومنعها. ومنعها. إذا سين دبمتي. عمن سعى. عمن سعى لها نما يسيدا فتعباب للرا دبمت. وري الربا ملين يلاتا كان أرقتو جدني. حسب بابولا دبني. إن درف بابولي عليين النجين. إجادوك بابولي نجسك بابولي إن أرقت. 24. فائدان دقدمي فرففاني. الأدب في قوله. يعلم الأدب ناموسة برة ما في قول النبي جج نبي كيستي. على رسلك. سوت ديمي حالك درا قد النيسين. موتي دام بلچان تجت حال دري قد النيسين. 25. فائدان دقدمي في شنفاني. الدعوة إلى الإسلام. يعلمون برة ما الدعوة. وامون إلى الإسلام غير إسلام ماتي واموت برتما. قبل القتال. قبل القتال لولو تنجمرين درتي وامما غير إسلام ماتي. السادسة والعشرون. Faayidaan 26ffaanii. أنه مشروع لمن دعوا. Annahu da'waan waamamuun mashruucun karaa godhamaadha liman du'uu jara dur waamamaniifis karaa godhamaadha. لمن دعوا قبل ذلك. Warra sana dura waamamaniifis karaa godhamaadha. وقتلوا. Waqutiluu warra dur lolamanii har'a lamii lolamuuf itti deemamaa jiruufis karaa godhamaadha. Isuma dur wal lolan sana har'as islaamummaan qabattanuu jedhamee itti haasa'ama jechuudha. السابعة والعشرون. Faayidaan 24ffaanii. الدعوة بالحكمة لقوله. 27ffaan yajibu daawatu waajiba waamuun bilhikmati. بحكمة. Bilhikmati jennaan beekumsaa waamuun dirqama. لقوله. Liqawlihi jecha nabiyyiitiif jecha. أخبرهم بما يجب عليهم. Yaa Aliyyu akhbiruhum yaa Aliyyi jaratti himi bimaa yajibu عليهم. Waan jara irratti waajiba Aliyyiidha moo akka jedhu ibsa. الثلاثون. Zuni bakka alhalifu kakachuun ala alfutya murtee irratti kakachuu ni bakka yajuuzu alhalifu ala alfutya murtee irratti kakachuun hin bakka liqawli nabiyyi la'an wallaahi la'an jedhu li'anna qawlahu la'an jawaabu qasam kakuu qaba of keessaa kakuu of keessaa qaba. باب تفسير التوحيد. Baabu bayaanii baaba ifa galchuudha. Wujuubi cilmi tafsiiri tawhiidi waajiba akka ta'e barachuun tafsiiri tawhiidi hiikoo tawhiidaa barachuun. وشهادة أن لا إله إلا الله. Wa tafsiiri wujuubi waajiba ta'uun tafsiiri hiikoo barachuun shahaadati ragaa ba'uu sanas allaa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru jedhanii illallah rabbiin malee gabbaramaan haqaan jiru jedhanii barachuu waajiba ta'uu dubbata. وقول الله. Waammatanu suni. يبتغون إلى ربهم. Yabtaguuna ofiifuu ni barbaadu jinni muslimaatiif malaayikaaniif nabiyyoonni nabii isaan faa ni barbaadu ilaa rabbi ربهم. Ilaa rabbihim gara rabbii jaraatti dhiyaachuuf littaqarrub ilaa rabbihim gara rabbii jaraatti dhiyaachuuf jarriyyuu ni barbaadu. الوسيلة. Alwasiilata jennaan karaa ittiin rabbitti dhiyaatan tariiqata taqarrubi alwasiilata jennaan tariiqata taqarrubi ila allaahi karaa rabbitti dhiyaatanuun barbaadu jarriyyuu. أيهم أقرب ويرجو. الآية آية تقول. قول الله تعالى. وباب تفسير قول الله تعالى أمو باب يكاجتش ربي ولانيت. وإذ قال إبراهيم لأبيه. اذكر يا محمد دبد قصة إذ قال إبراهيم إن كن براء قل كل آد جدي. مما تعبدون. وعن سنقبرتن دراني قل كل آد جدي. وقول الله تعالى. وباب تفسير قول الله تعالى أمو باب يكاجتش ربي ولاناتي. اتخذوا. اتخذوا تعزفة. أحبارهم ورهبانهم. اليهود أحبارهم يهودا كيسو تساني والنصارى نصارى نمو رهبانهم. رهبانهم باستروتا في تاسفة. أربابا من دون الله. رب من تاسفة رب قدتي. والمسيح ابن مريم. عيسى مريم تاسفة. وما أمروا إلا ليعبدوا. أربابا ربا من دون الله رب تاسفة رب قدتي وما أمروا حال نججمنين. إلا ليعبدوا. gabbaruutti malee. إلها واحدا. Gooftaa tokkicha gabbaruutti malee haala najajamneen. لا إله إلا هو سبحانه. Laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru illaa huwa rabbiin malee subhaanahu qulqullummaan kan isaa haala ta'een. عما يشركون. Ammaa yushrikuuna waan jarii rabbitti qindeessu irraa qulqullaa'aa haala ta'een rabbiin guddaan. وقول الله تعالى. وباب تفسير قول الله تعالى أم باب يكا جتش ربي ولانيت. ومن الناس من يتخذ من دون الله. ilma namaa man yattakhidhu nama taasifatu jira min duuni illaahi rabbiin gaditti. أندادا. Shariika rabbii kan rabbiin gaditti taasisutu jira. يحبونهم كحب الله. Yuhibbuunahum andaada san ni jaalatu waan rabbiin gaditti gabbaranu sana ka hubbillaahi akka rabbiin jaalatanutti akka rabbiif jaalatanutti lirrububiyyati rabbiyyummaaf na roobsa na caamsa na dhukkubsaa na ajjeesaadha akka rabbiin jaallatanutti shariika. Rabbiin bira qabanu sana jaallatu. والذين آمنوا أشد حبا لله. Dhugaa seetanii walladiina aamanuu jara Rabbitti amanantu ashaddu irra jabaadha hubban lillaahi gama Rabbiin jaallachuutiin immoo jarri maal Rabbiin jaallatu? ظلموا ولو يرى الذين ظلموا. ولو يرى osoo beekanii alladiina zalamuu jarri kafaran utuu beekanii fi duniyaa ولو يرى fi duniyaa utuu addunyaadhuma utuu jiranuu beekanii alladiina zalamuu. الذين ظلموا. Jarri kafaran ما سيقع به يوم القيامة waan guyyaa qiyaamaa jara irratti argamu utuu beekanii من المشقة والعذاب azaaba jara irratti argamu utuu beekanii. إذ يرون العذاب. مشقة إذ يرون العذاب cinqii gaafa azaabaa arganii utuu har'a beekanii لآمنوا مشقة إذ يرون العذاب cinqii yeroo azaaba argan utuu har'a ta'anii beekanii لآمنوا وهم في الدنيا ni amanu sila utuu addunyaa irra jiru. القوة لله. أن القوة jabeenyi yoo لله kan Rabbii guddaati. جميعا. جميعا hundi isaatuu kan Rabbii guddaati. وأن الله شديد العذاب. وأن الله Rabbiin guddaan شديد jabeessaa العذاب qixaaxaati. وفي الصحيح عن النبي اللهم صل. Sahih Bukhaarii keessatti عن النبي nabiyyi irraa haala odeeyfame مروي عن النبي kan nabiyyi irraa odeeyfame. أنه قال. Nabiyyiitu jedhe. من قال لا إله إلا الله. Namni jedhe لا إله gabbaramaan haqaan jiru إلا الله Rabbiin malee namni jedhe. وكفر بما يعبد من دون الله. وكفر kan morme بما يعبد waan gabbaramu kan morme من دون الله kana من الأبواب baaba biraarraa soomti baaba kana booda jiru shariinsa. فيه مسائل. فيه isa keeysa jira مسائل faayidaa hedduutu keessa jira. فيه أكبر المسائل. فيه sharhii kana keeysa أكبر irra guddaa المسائل faayidaa. واضحة. وبينها isii fagalche صاحب الكتاب abbaan kitaabaa ifa galche an jechuu isaati ofumaa isaati shariichis matnichi kan isaati waan ta'e abbaan kitaabaa ifa galche. أمور واضحة. Tafsiira sana ifa galche وبين التفسير tafsiira لا إله إلا الله ifa galche صاحب الكتاب بأمور أدلة واضحة المعنى ifa galtuu ma'naa taateen ifa galche abbaan kitaabaa jedha منها. منها آية الإسراء. منها jennaan umuura sanarraa أدلة واضحة sanarraa منها أي من الأمور الأدلة الواضحة amri yookaan ragaa ifa galaarraayi آية الإسراء aayanni suuraa Israa'i keessa jiru. بين فيها. بين ifa galche فيها isii keessatti ifa galche. الرد على المشركين. بين الله Rabbi ifa galche فيها suuraa Israa'i keessatti Rabbi ifa galche الرد mormii qabu على المشركين mushriktoota irratti mormii qabu Rabbiin olaanee ifa galchee gurguddaadha jechuu ifa galchee. ومنها آية براءة. ومنها jennaan umuura واضحة sanarraayi umuura واضحة adillaa ifa galaarraayi آية سورة براءة aayaan suuraa Toobaa keessa jirtu sun بين وبين ifa galche أنهم ilmi namaa suuraa san keessatti لم يؤمروا hin ajajamne ilmi namaa أنهم الناس ilmi namaa لم يؤمروا hin ajajamne بالشرك shirkitti hin ajajamne. إلا بأن يعبدوا إلها واحدا. إلا بأن يعبدوا gabbaruutti malee ilmi namaa إلها واحدا gooftaa tokko gabbaruutti malee ahbaaraaf ruubaana Rabbi bira qabuutti hin ajajamne. مع أن تفسيرها. مع كون ta'uu wajjin تفسير أن تفسيرها tafsiirri suuraa Baraa'aa sun. الذي لا إشكال فيه. الذي لا إشكال rakkoon kan hin jirre فيه tafsiiricha keessatti. طاعة العلماء. طاعة ittiin buluudha أرباب مع أن تفسيرها hiikkoon arbaabaa sun Rabbumaan taasifatan jara ahbaaraaf ruubaanaa jechuun sun الذي لا إشكال kan isa keeysa wal dhabbiin hin jirre فيه tafsiira sana keessatti yeroo arbaabaniin fassaram طاعة العلماء الضلال ulamaa jallataadhaan buluudha jara gabbaruu jechuun. والعباد. والعباد jennaan gabruuwwanii والعباد warra Rabbiin gabbaruu hun buluudha. بالمعصية. Waan jarri maasiyaatti ajaju keessatti Rabbiin gabbarra jedhaadhuma maasiyaatti waan jarri ajaju keessatti. لا دعاؤهم إياه. لا دعاؤهم jara waammachuu لا دعاء waammachuu miti هم. Ayil ummatu ummanni waammachuu miti iyyaahum ahbaaraaf ruubaana waammachuu miti. Maaliree jennaan hukmii jarri qayyare keessatti ahbaaraaf ruubaanaan buluudha kamaa fassarahu Adiyyu ibnu Haatimin akka Adiyyu ibnu Haatim fassaretti. ومنها قول الخليل. Maal jettan? Xaa'atul culamaa'i dullaali ulamaa jallataadhaan buluudha wal cubbaadi warra nuyi rabbi gabbarra jedhaa dubbii dabsuun buluudha fil maasiyati rabbiin faallessuu keessatti. Lakki fi gayrii miti fil maasiyatiidha. Gayrii sana irraa haqaa achuma siqnee asitti utuu hin taane ganaa deemee deemee dhufee qaala Adiyyun faqultu innaa lasnaa na'buduhum maa nu jara gabbaraan jirruum yaa rasuulaan jennaan jedha kufriin dhaqee rasuula dura taa'e. Qaala ayuxilluuna maa harrama Allah maa halaala godhaan jiran waan rabbi haraama godhe fatuxilluunahu wajjin halaalan gootanuu isin wayuharrimuuna maa harrama Allah halala Allah Waan Rabbiin olaane halaal godhe haraama godhaan jirtanuu fatuharrimuunahu wajjin haraama godhaan jirtanuu isinii jennaan ee hojjetaatuma jirra waan akkanaa jennaan fatilka ibaadatuun sana jara gabbaruun jedhe malee ghayril maasiyaa miti fil maasiyaadha malee. La du'aa'ul ummati ummanni nasaaraaf yahudaa waammachuu miti. Iyyaahum Ulamaa'aaf ubbaada waammachuu miti kan tafsiirri ittakhazuu ahbaarahum wa ruhbaanahum jechuun gabbaruutu hin taane ittiin buluudha waan jarri dabse keessatti jechuun ishkaala hin qabu siluma jedhe. Achitti baaba sanatti maal jedhe? Baabichi maal jedhe la? Banaa kitaaba tooyidiin achuma sikaati. Duuba kanatti xiqqoo mataa gafa ol godhadhaa garatti deemaa jirru kana. Baabuna shirki xaa'atul ulamaa'i wal umaraa'i xaa'atul ulamaa'i wal umaraa'i jedhee ka'e maal jedhe? Baabuna shirki shirki irraa ta'u dubbataa xaa'atul ulamaa'i dullaal beekaa jallataan buluu wal umaraa'i Mootii jallataan buluun shirkii irraa ta'uu dubbata. Fi tahriimi maa ahallallah haraama gochuu keessatti waan Rabbi halaal godhe. Wa tahliili maa harramallah halaal gochuu keessatti waan Rabbi haraama godhe. Ibaaraan ittakhaduu ahbaarahum wa ruhbaanahum inni sirriin tafsiirri isaa isa kana jedhe. Baaba isatti dhaqamuu deemamu. Ishkaalan qabu kun. Adiyyi maal jedhe achitti? Karaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam tuman bira taa'u Rasuulli akka waan aarii wayii jedhe hinfeentummaan naqeen dura taa'e qara'e. Ittakhazuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillaahi laa jara namichattii kanaati akka waan naan jedhee jedhe. Innaa lasnaa na'budu maa nuyi takkaa jara gabbarree hin beeknuumi. Yaa Muhammad jedhe yaa Rasuulaa jechuun hin beektu. Nasaaraadha waan taateef namichattiin Adii ibn Haatim. Achumatti asallame moo qanii biraa deebi'ee asallame? Faqaala alaysa yuharrimuuna maa ahalla Allah fatuharrimuunahu. Haraama godhan waan rabba halaala godhe wajjin halaala godhaan jirtanu haraama godhaan jirtanuu isin. Wayuhilluuna jarri halaala godhaan jiranuu maa harrama Allah waan rabba haraama godhe fatuhilluunahu. Wajjin halaala godhaan jirtanuu isin. Faqultu bala inni akkanuma. Ittakhazuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaabaniin fi xaa'ati ittiin buluu fi tagyiiri ahkaamillah hukumii rabbii qayyaruu keessatti jechuun khilaafan qabu jedha. Laa kun asitti kana fide. Ma'a anna tafsiirahaa hiikkoon ittakhazuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaabanii ta'uu wajjin alladhii laa ishkaala fiih inni isa keessa wal dhabbiin hin jirre laa ilaa khilaafa fi bayna ulamaa طاعة الأمراء علماء الضلال والعباد أم أمراء جلتان بلو عبادين أما أمراء في المعصية في غير المعصية مثل غير التمرد إذا دي موسى دي ما قب سدي قبا إذا دي نكوري فميرا Nafe. Nadii. Kitaabni nadii ni nafe nageenyees. Maaliif hafee? Ayi akkanatti tottolfatamee ka'ee afaa. Innoo kanaa immoo kaartooniin baay'eetti hojjetame. Ila kun. Ayi. Waan inni kun waan caalu hin qaba, nadiinis waan caalu hin qaba. ومنها قول الخليل. ومنها أمور واضحة الرأي من الأمور الأدلة الواضحية إفقلت الرأي قول الخليل جتش إبراهيم الخليل عليه السلام. عليه السلام للكفار. نجيني سرت يتو للكفار كفار سوريات كان نجري قبل هجرته. قال إبراهيم لأبيه. وإذ قال إبراهيم دبدو يرون إبراهيم جرى أبي ساتي وقومه. وقومه. قومي ساتين سنني براء. إنني براء مما تعبدون. أني كل كل هذا وان سنقبرتن رأست دوي سديجان. وقول الخليل عليه السلام للكفار إنني براء إلى كاسمتي. ها؟ إن دين إنني براء إلى كاسمتي. إذا سري لا ستمو. أي سدي. أستمو إنني براء إلى كاسمتي. وقوله إنني براء جتشوسا. وإذ قال إبراهيم جنة كني. إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. ربنا خلق ملئني غنانا قجيلچا إلى بلد هجرتي غرنت غدانت غنانا قجيلچا جري. الآية. تمم الآية آية تقوتي. فاستثنى من المعبودين. فوق نبي إبراهيم والرعبد مرام. ربه. ربي ساكي صافوتي سمو قبرون نيسواني جري. وذكر سبحانه. وذكر دبتي الله إلهي سبحانه كل من كان ساتي. أن هذه البراءة. أن هذه البراءة من إبراهيم قل له النبي إبراهيم كن. وهذه الموالاة. وهذه الموالاة للمؤمنين مؤمن وهذه الموالاة لربه ربي ساجالة النبي إبراهيم كن. هي تفسير شهادة أن لا إله إلا إزيت الله. إكا لا شهادة رقاب أوتي أن لا إله قبر ما كان جرو جرني إلا الله ربي ملين. فقال الله ربي جرن. وجعلها كلمة باقية. وجعلها نبي إبراهيم تاسفتها براءني سنن كل لا إير شرك الراجة سنن كلمة دامسا وصية دامسا باقية حفت تاسسه. في عاقبه. إلمان سابودا كيست قچيسا كيست زرمن زريسا. أكجر دين تدبيو أهل سوريا لعلهم أي أهل سوريا يرجعون إلى الدين. ندد ملي إذا قدان سيهدين جرسلما. ومنها آية البقرة. كم تجعل جتني شيء عمر جهاد. إسا ديما تجعل أما زمن كانت. نديني هديت تجعل كبر دين وميت. ومنها آية البقرة. يصير مرة آية سورة البقرة. أمور واضحة لله فقال الرايم. آية سورة البقرة آية سورة بقرة في الكفار الذين قال الله. وأي كافر توتا كيستي. الذين قال الله فيهم. ومنها كانت تلعب ليه. كانت تلعب أصبر لهم. أسري يوغي. زورين ده. يعني زورين مبورة صفنا.